Maasha Allah tabaarakallah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Egaa maal jennaan uummata keenya, maasha Allah, guyyaan guyyaa gammachuuti. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Obboleewwan keenya ka Islaamaa ka addunyaa irratti argamtan marti keessanuu bakka isin jirtanitti nageenya Rabbii xiqqaa fi guddaa keessan isin bira haa jiraatu isiniin jecha. Har'a kunoo guyyaa har'aa Oromiyaa jiituu wani nu duuba kun hin mul'ataa misil. Qajeela. Ustaaza keenya Shee Mubaarakii wajjin, mucattii bareedduu tana faa wajjin, Oromiyaa bareedduu tana keessa kunoo deemutti jirra. Allahu akbar. Dachii Rabbi badhaase, waa maraan Rabbi badhaase. Naam. Wayta deeman maal faa argammeeshi, ustaaz? Wallaahi wannummaan hin agarreen jiru. Yoo lafa jaldeessaa taate jaldeessa argita. Allahu akbar. Gadamsa argita. Karkarroo argita. Allaattii adda addaa argita. San caalaa immoo nama gaarii ka qalbii gaarii baatee deemu. Allahu akbar. Ummata gartee qilleensa biyya Arabaatiin gartee wanni hin jedhin. Allahu akbar. Kana gayaa argita, maasha Allah tabaarakallah. Kanaaf maasha Allah tabaarakallah, kun Oromiyaan kana fakkaatti. Wanni isin agartan kun boqqoolloodha. Eh wallahi. Eh wallahi. Itti mul'ifnuure. Bara warri biyya lama kanuma jaalatan. Akkanaami. Boqqoolloon agartaniimi. Ibsu. Maasha Allah. Boqqoolloo kunoo. Ya salaam. Inni agartan kun amma boqqoolloo jedhama. Allahu akbar. Afaan Oromootti jechuudha. Ka gubbaa kun maal akka jedhamu beeytaniimi? Ka gubbaa kun maal jedhama? Shubbee. Shubbee jedhama. Kuni dhukoo. Dhukoo isaati. Dhukoo jedhan sani. Kunoo akkana bareeddi, wallahi maasha Allah tabaarakallah, kunoo laalaa hojjaa kiyyaan wal qixa. Allahu Akkuma akbar. agartan kana kunoo. Allahu akbar. Nicmaa Rabbiiti. Allahu akbar. In beeytanii biyya Arabaatti Arabni bara amma kana afuri mashan dhaabdeetiniin عندي مزرعة jetti. Sadihii afuritti wal yaaman. Sahih. Oromiyaa keessa kun akkuma amma agartan kana, kuni ka agartan kuni guutuun akka inni bareedu meeyla. Ka nama tokkooti. Ila ila mee laalaa meeyla. Kun amma ka nama tokkooti ila. Ila laalaa ila boqqoolloo akka inni bareedu. Maasha Allah tabaarakallah. Ustaaza wajjin jirna, Ustaaz Sheekh Mubaarak. Egaa asitti wanni dhaamsi uummataa dabarsuu barbaannu Akkas. duraan dursee Rabbiin keenya gartee tola guddaa nutti oole. Namoonni keenya baay'een hidhaa keessa turanii. Akkas. Sheek Sa'ad irraayyuu kaase halkanii guyyaa gartee warri onlaayinaallee nu warri baadiyyaa keessa deemnu illee Rabbiin keenya kadhataa turre. Kunoo Rabbi gartee nagaan nu baase, nagaa wal nu agarsiise, alhamdulillah rabbil aalamiin. Kanaaf immoo osoo Rabbi namaan kennin, osoo namaan tahin eessaa akka fuudhan gartee. Dhugaadha wallahi. Dhugatti neemaa guddaadha, alhamdulillah. Akkasuma gartee warroota hafan tullaaba ilmiitii fi hawaasa keenya kan hidhaa keessa miidhamaa jiru mara isaaniitu akka Rabbi nu baasu gartee inshaallah akkuma duritti kadhaan keenya itti fufa inshaallah. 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 Kanaaf Wanni bara beekaa, mana hidhaa yoo dubbatan waan laaftuu miti. Waan Mee akka maal keessa afaanitti- baatan nutti himaa waama garii waa. Subhaanallah. An amma yoo akkana taa'u kana guyyarraa bara guyyarraa bada har'a mootummaa waan keenya dubbata, bor dubbata, iftaan dubbata. Allahu akbar. Kuni guutuun isaa gurri isaa ala jira jecha. Allahu akbar. Namni mana hidhaa san keessa jiru wayita amma afaaniin akkanatti haasawan an amma dhugaa natti hin fakkaatu. Allahu akbar. Wallaahi dhugaa natti hin fakkaatu. Akkas wallahi. Namni bira taree maal jedha beektanii? Osoo Rabbi waggaa 10llee achi keessatti haa hidhamu. Namni amma guyyaa kana du'aa hin beeku bara. Naam. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما Naam. تدري نفس بأي أرض تموت jedhanii Naam, miti. naam. Guyyaa kana du'aa hin beekan. Achi keessatti illee